Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi kenna kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna. Itti aansuudhaan oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanatti hojii turaanaaf feerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessani jajjabeeffadha. Laayikii sheer godhuu hin dagatina. Akkasumas gama maatii chaanaala kanaa warri dhufin sabiskiraayib godhuudhaan miseensa maatii chaanaala kanaa ta'uudhaan oduu wayitaawaa kan biyya keessattiif kan biyya alaa argachuudhaan itti bohaaraan affeerraa kenna affeeramtanii jirtu gama maatii chaanaala kanaa makama. Kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadheetti yeroo dabru oduun jalqaba Ameerikaa magaalota garaagaraa keessatti kabajni ayyaana irreechaa akkasumas chaayinaa beenjigittis kabajamee jira. Dabalata odeeffannoo kana qabannee jirra. Oduun itti aanu gamtaan Awurooppaa hospitaalota yuunivarsiitii jahaaf deeggarsa qarshii miliyoona 100 fi miliyoona 46 taasisee jira. Dabalata odeeffannoo kana qabannee jirra isiniin kenna. Oduun itti aanu gama seeraan alaan mallaqa alarraa ergamuun galiin Itiyoophiyaan seektara kanarraa argachuu qabdu doolaara biliyoona 35 ol irraa gara biliyoona 7.2tti gadi bu'uun ibsamee jira. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaati. Lolli Oromiyaa godinaalee fi zoonilee Oromiyaa garaagaraa keessatti loltoota mootummaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti gaggeeffamaa jiru cimee itti fufuu beeksisuun waraanni bilisummaa Oromoo har'a immoo haala adda ta'e haleellaa loltoota mootummaa irratti bakkoota garaagaraatti raawwateen miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun injifannoo gagabbataa argadhe jedhee jira. Guyyoota lama sadan kana walitti aansuudhaan haleellaa raawwataa jiruunis hanga funyaan Finfinneetti fuulla'uun tarkaanfiin fudhataa jiru boonsaa fi kasaaraa guddaa kan mootummaa irratti dhaqqabsiise jedhee jira. Mootummaan gama isaatti Oromiyaa bakkoota garaagaraatti tarkaanfii fudhataa kan jiruu fi tarkaanfii fudhataa jiruunis milkaa'aa jira jechuudhaan beeksisee jira. Dabalata odeeffannoo kana isiniin kenna. Oduu kanneenii fi kan biroollee qabannee jira. Guutuu oduu wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamoodha. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duuban isiniif dhiyaatu. Ayyaanni irreechaa Ameerikaa magaalota garaagaraatii fi chaayinaa beenjigitti dhalattoota Oromootiin kabajamee jira. Ayyaanni irreechaa hora Finfinneetii fi hora Arsadee haala baay'ee hawwataa ta'een ayyaana kanarratti lammiileen biyya alaa biyyoota garaagaraa irratti hirmaatan dinqisiifatanii jiru. Uummanni miliyoonaan lakkaa'amu ofii wal dhaga'ee wal kabajee jaalala waliif laatee naamusaan rakkoo tokko malee adda galuun waan baay'ee nama ajaa'ibsiisu jechuudhaan hedduun dinqisiifatanii jiru. Kabajni ayyaana irreechaa kun biyya keessaa gara biyya alaatti ce'uun Ameerikaa magaalota garaagaraa keessatti kabajamee jira. Lammiileen Oromoo Washington DC fi naannawa ishee jiran akkasumas Siyaatiliif naannawa ishee jiran ayyaanicha kabajatanii jiru. Akkasumas lammiileen Itoophiyaa chaayinaa Beejiingitti ayyaana irreechaa irreeffatanii jiru. Lammiileen Itoophiyaa chaayinaa Beejiingitti barnoota ol'aanoo irra jiran qarqara malkaa paarkii Olompikii Beejiingitti irreeffatanii jiru. Irreecha Beejiingii chaayinaa kanarratti lammiileen Itoophiyaa sabaa fi sablammoota irratti hirmaatanii jiru. Hirmaattonni ayyaanichaa daandiiwwan Beejiingii irratti agarsiisa garaagaraa agarsiisan jedhamee jira. Irreechi chaayinaa Beejiingitti irreeffatame kun barattoota Oromootiin kan qindaa'e yoo ta'u baran yeroo sadaffaaf jedhamee jira. Oduun itti aanu gamtaan Awurooppaa hospitaalota yuunivarsiitii jahaaf deeggarsa qarshii miliyoona 100 fi miliyoona 46 taasisee jira. Gamtaan Awurooppaa kun hospitaalota yuunivarsiitii jaha meeshaalee yaala fayyaa birrii miliyoona 100 fi miliyoona 46tti tilmaamamu kan deeggare yoo ta'u kanuma wal qabatee haasaa kan taasifte deetaan ministeera fayyaa Dr. Saala Abdullaahi gamtaan Awurooppaa waggoota 7 darban tumsa Xaaliyaanii fi Ispeeniin deeggarsa adda addaa Itoophiyaaf taasisaa akka ture ibsitee jirti. Deeggarsa kanaanis hojiileen hojjetaman tokkoffaa hospitaalota yuunivarsiitii saayinsii fayyaa barsiisan haaromsuun tajaajila yaalaaf mijatoo taasisaa turuu, 2 leenjii adda addaa kennuu, 3 meeshaalee yaalaa kennuu fi tumsaan hojjetaa turuu ibsitee jirti. Akka odeeffannoon ministeera fayyaa irraa argame agarsiisutti deeggarsi meeshaalee yaalii kun hospitaalota akka Adaamaa, Jimmaa, Maqalee, Baahirdaar, Gondarii fi yuunivarsiitii Haramaayaatiif kan raabsamu ta'uunis ibsamee jira. Deeggarsi kun yaala daa'immanii, haadholee yeroo da'umsaa fi qoricha nama hadoochu, wal'aansa yaala hatantamaa fi baqaqsanii yaaluu akkasumas tajaajila yaala birootiif kan oolu ta'uun himamee jira. Oduun itti aanu gama seeraan alaan mallaqa alaa ergamuun galii Itiyoophiyaan seektara kanarraa argachuu qabdu doolaara biliyoona 35 irraa gara biliyoona 7.2tti gadi bu'uun ibsamee jira. Lammiileen Itiyoophiyaa biyya alaa jiraatan osoo mallaqa gama seeraan yookaan seera qabeessan erganii Itiyoophiyaan doolaara biliyoona 35 ol argachuu dandeessi kan jedhan pirezidaantiin baankii daldala Itiyoophiyaa obbo
Aabbee Saanoo dhibbeentan 78 gama seeraan alaan akka ergamuu fi dhibbeentan 22 qofti bifa seera qabeessan akka ergaman himee jira. Kanarraa kan ka'e Itoophiyaan bara kana mallaqa alaa ergamu irraa doolaara biliyoona 7.2 qofa argachuu dandeette jechuudhaan ifoomsee jira. Pireezidaantiin Baankii Daldala Itoophiyaa obbo Aabbee Saanoo kana kan dubbatan Afrikaa kibbatti magaalaa Piriitooriyaatti marii lammiilee Itoophiyaa wajjin taasisan irrattidha. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti zoonilee fi godinaalee garaagaraa keessatti guutuu Oromiyaa keessatti haala jedhamuu danda'uun loltoota mootummaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru cimee itti fufee jira. Tibbana waraanni bilisummaa Oromoo giddugala Oromiyaa, kibba Oromiyaa, lixa Oromiyaa bakkoota garaagaraatti akkasumas kibba baha Oromiyaa bakkoota garaagaraatti fi godinaalee biroottis haleellaa fufteedhaan raawwataa jiruun miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisaa jiraachuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haleellaa guyyoota sadan kana fufteedhaan loltoota mootummaa irratti hanga funyaan Finfinneetitti fulla'uudhaan raawwataa ture loltoota mootummaa hedduu booji'ee hanga funyaan Finfinneetitti fulla'uun caasaa fi humnoota mootummaa hedduu harkatti galfatuun akkasumas kibba Oromiyaa giddugalaa fi lixa Oromiyaatti kaampilee waraana mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun kasaaraa humna namaatiif meeshaa waraanaa irratti dhaqqabsiise caalaa yaaddoo guddaa mootummaatti uumuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haaluma kanaan guyyaa kaleessa onkoloolessa 5 magaalaa Shaggaritti seenuun tarkaanfii fudhateen milishoota hedduu fi akkasumas caasaa gandaa hedduu qabatee bahee ni jira. Guyyaa kaleessa onkoloolessa 5 Shaggar Siitii bulchiinsa magaalaa Wasarbii ganda mana Abbichuutitti seenuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhateen bulchaa gandaa bulchiinsaaf nageenya gandaatii fi akkasumas milishoota 9 walitti qabaa namoota 11 fuudhee bahee ni jira. Humnoonni kunneen immoo badii uummata irratti raawwataa turan, namoota hidhaa turan, reebicha garaagaraatti fi dararaa garaagaraa namoota irratti raawwataa turan, walumaa galatti miidhaa uummata isaanii irratti dhaqqabsiisaa turan itti ceephaa'uudhaan dhiifama gaafatanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromollee dhiifama godheefii jira. Akkasumas kana boodas deebi'anii uummata isaanii irratti dararaa fi badii garaagaraa akka hin raawwanne gorsee jira. Erga dhiifamni godhamee fi gorsi kennameefiin booda maatii isaaniitti ni deebi'u jedhamee eeggamaa jira. Kun akkuma jirutti ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo har'as Oromiyaa bakkoota garaagaraatti haala wal fakkaataa fi godinaalee garaagaraa keessatti tarkaanfii fudhadhe jedhee jira. Giddugala Oromiyaa kaaba Shawaa aanaa Hidhabuu Aboote zoonii kibbatti Gujii Bahaatiif Gujii Lixaatti akkasumas lixa Oromiyaa Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallagga Bahaa bakkoota garaagaraatti tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhateen miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisuun injifannoo argadhe jedhee jira. Akkasumas kibba baha Oromiyaa aanaalee garaagaraa keessatti guyyaa kaleessatti fi dheengaddaa tarkaanfii fudhateen injifannoo argachuu beeksisee jira. Har'a onkoloolessa 2025 lixa Oromiyaa Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Horroo mooraa waraana mootummaa ganda Caabir jedhamutti argamu irratti haleellaa raawwateen mooricha guutumaan guututti hojiin ala taasisuun miidhaa guddaa loltoota irratti dhaqqabsiisuu beeksisee jira. Tarkaanfii mooricha irratti fudhateen loltoota mootummaa kaan madeessuun kaan addunyaa kanarraa godaansisuun lamammoo booji'ee meeshaa waraanaa hedduus hiikkatee jira. AKM 5 SKS 2 fi qophii waraanatii fi nyaata hedduu irraa hiikkatu beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma lixa Oromiyaa Wallagga Bahaa aanaa Kiramuu bulchiinsa magaalaa Qoqqofeetti seenuun tarkaanfii fudhateen miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun magaalattii guutumaan guututti to'atee loltoota mootummaa kan keessaa yaasee 2 booji'ee injifannoo irratti argatu odeeffannoon gamasirraa nu geette ibsitee jirti. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Oromiyaa godinaalee kibba Oromiyaa garaagaraa keessatti tarkaanfii fudhatu beeksisee jira. Aanaa Galaanaa, aanaa Abbayyaa, aanaa Bulee Horatti tarkaanfii fudhateen injifannoo boonsaa argadhe jedhee jira. Haaluma kanaan har'a onkoloolessa 2025 Gujii Lixaa aanaa Abbayyaa ganda Dibbisicha jedhamutti seenuudhaan tarkaanfii loltoota mootummaa irratti raawwatee loltoota mootummaa 8 battalumatti addunyaa kanarraa godaansee 6 muumadoodhaan adabuun injifannoo irratti argadhe jedhee jira. Akkasumas har'uma onkoloolessa 2025 achuma Gujii Lixaa aanaa Bulee Horaa ganda Carii Saphaliisaa magaalaa Biddumaa jedhamutti seenuudhaan haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen humnoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaansee kaan immoo madeessuun injifannoo irratti argatuu fi magaalattii immoo guutumaan guututti to'atu odeeffannoon gamasirraa nu geette ibsitee jirti. Haaluma wal fakkaatuun achuma Gujii Lixaa aanaa Galaanaa ganda
Calbeessaa jedhamutti magaalaa argamtu magaalaa Shooroo jedhamtutti halkan sa'a afuritti itti seenuun tarkaanfii fudhateen loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun kan tarkaanfii irratti fudhatame jalaa dandamatte magaalattii keessaa yaasuun tarkaanfii fudhateen injifannoo argatu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Tarkaanfii fudhateen konkolaattota humnoonni mootummaa itti fayyadaman sadimmoo hojiin ala taasisuu beeksisee jira. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba baha Oromiyaa aanaalee garaagaraa keessatti tarkaanfii fudhataa tureen injifannoo argadhe jedhee jira. Onkololeessa 2025 guyyaa tokko dura jechuudha. Aanaa Jajuu iddoo addaa Hurutaa Dooree yookaan ganda Hurutaa Dooree jedhamutti tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhatee loltoota mootummaa battalumatti addunyaa kanarraa godaansise. Sadimmoo madoodhaan adabuun kan kanarraa haftee bittinneessee duubatti deebisuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma Arsii Bahaa aanaa Zuwaay Duudaa gandatoo Alamaan jedhamutti tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhatee miidhaa irratti dhaqqabsiisuu beeksisee jira. Tarkaanfii fudhatee tureen hedduu addunyaa kanarraa godaansee kaan immoo madeessuun injifannoo irratti argatu odeeffannoon gamasirraa nu geette ibsitee jirti. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadde kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin ka ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi rabbi isiniif haa baay'atu. Nagaatti nu turaan immoo hawwii kennaa nagaatti nu tura.